Namni kijibu sifaa munaafiqaa takka qabaa obboleeyyan kiyya. Namni kijibu nama xiqqaataadha, nama salphataadha, gatii hin qabuun isiniin ja'a. Fi ammas kijiba keessaa hamaan kamii jennaan obboleeyyan kiyya, dura taa'aan biyyaa tokko, mootiin tokko yoo nama kijibaa tahe, isa sanfaa yoo kijibaa tahe, Rabbiin isaaniin dubbatu, dilii isaatirraa isa hin qulqulleessu, ija rahmataatiin isa hin laalu, ammallee ibidda laaleessaa taheetutu nama kanaaf jira. Hadiisa ammaan tana jecha kana jenneesi hadiisa Rasuulaatiitu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam nuu mirkineessan isinin jaa. والحديث رواه الإمام مسلم في صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم. Nama sadi guyyaa qiyaamaadhaa keessatti Allaahaan jalla jalaaluhu fi ulaahu isaanin hin dubbatu, dubbii jaalalaa isaanin hin dubbatu. Walaa yuzakkiihim, ammas jara sadeen san maaseeta isaaniitirraa isaan hin qulqulleessu. Ammas jara gama sadeen jara sanii sanii Allaahaan jalla jalaaluhu fi ulaahu ija rahmataatiin isaan hin laalu. Walahum, isaan kanaaf tahaadha, adhaabun aliim, qixaaxi laaleessaa tahe. Jara sadeen kana keessaa ka duraa eenyu ni beeytanii? Sheeykhun zaanii, manguddicha zinaa dalagaa ta'e. Wa malikun kadhaab, mootii kijibaa ta'e ka lammadaa. Ka sadaffaa wa aa'ilun miskiina mustakbirun, boonaa ta'e. Amma yoo jara sadeenuu kana laaltan waan qabaachuu hin qabne qabanii jarri kun obboleeyyan keenya. Amma manguddichi zinaa dalagaa ta'e kuni amma saayinsiin maal nuun jetti? Keessaawuu dhiirri lakka umriin isaa guddachaa dhuftuun obboleeyyan kiyya fadhinnaan isaa ta walqunnamtii saalaatiif qabu xiqqaachaati dhufti. Amma warri Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasaabii wasallama fadhiidhaa fi dhalaalee 11 ummaalee teenya jechuun ridwaanullaahi alayhinna fuudhee warri je'e wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru irra xiqqaatoo namaati. Ka saayinsiin isaan bira jiru akkana jechuun isaanii isaanumaatutu akkana jedhe. Lakka dhiirri umriin isaa guddachaa dhuftuun fadhinnaan isaa xiqqaachaa dhufti. Amaanaadhaaf aboo nutis Abdulhakiim boo waa'ee saayinsii ni beekna bara yuunivarsiitii irraa dhufnee yoo jettan dhiirarraa ni xiqqaata. Nam tokko akka gaafa amata 18tti fadhinnaa isaa qabu nama garii garii manguddoo san dhibbarraa tokko takka maal jettaan obboleessa kiyya. Manguddicha zinaa dalagaa ta'e kuni waan qabaachuu hin qabne tanaafi qixaaxa kana muddate. Wa malikun kadhaabun, mootii kijibaa tahees yoo laalte mootiin handhuurfateeti if jalaa nama qaba moo kam waan fadhe yoo je'e namni isa ni dhagaye obboleeyyan kiyya. Wanni kijibuuf hin jirtu jechu. Balaa buutee balachu dhuguma san lafa namaa kaayuudha. Wa aa'ilun mustakbir, miskiina obboleeyyan kiyya. Boonaa ka ta'e boonni nama cufarraahu fokkotti. Miskiina irraa fokkotti obboleeyyan kiyya. Saa wallaa maa saa. Unnooti laal jara sadeen. Nuti mahalla shaahidiin keenya maali? Laal kijibni darara inni qabu obboleeyyan kiyya. Ammas Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasaabihi wasallama hadiithuma ammas Imaamu Muslim sahiha isaa keessatti odeesse rahimahullahu wa akrama min hadiithi Abi Dharrin radiyallahu anhu anna Rasuulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasaabihi wasallama qaal thalathatun laa yukallimuhumullahu yawma alqiyaama ji. Nama sadii ammas guyyaa qiyaamaadhaa keessatti Allaahaan jalla jalaaluhu fi ulaahu isaaniin hin dubbatu walaa yanzuru ilayhim tareefun tanaa laal walaa yuzakkiihimi dura tana ammoo walaa yanzuru ilayhim walaa yuzakkiihim walahum adhaabun aliim jetti waluma jijjiiramte ma'anaan isii takka maaseeta isaaniitirraa isaan hin qulqulleessu ammallee isaan sadeef kanaaf tahaadha ibiddi laalee isaa tahee jennaanini. Abii Dharrin radiyallaahu anhu wa ardaa Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama yaroo jecha kana je'u hoggu sadi taraa sadii wal jala je'ee je'e. Yaroo kana qaala Abuu Dharrin radiyallaahu anhu wa ardaa man hum yaa Rasuulallaah je'een. Khaabuu wa khasiruu isaan kun hongawan xiqqaatan eenyuu isaan kun yaa ergamaa Rabbii jennaani qaala sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama al-musbilu je'een. Isa gad buusaa ta'e. Maal isaa? Marxoo isaa, kofoo isaa, ammaan tana akka agartu khalqii. Kofoon nama muslimaa obboleeyyan kiyya koomee irratti kana jechuu qabdi. Koomee irraa olitti uffachuu qaba. Yeroo masgiida seenu ol dachaaseeti uffata. Yeroo gabbahe gad deebisan. Yoo numa murteenoo Sunnaadha maarriyyoodha ulamaa'iin akkas ja'anii gariifaa siin falmaa'u. Hay Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasaabi wasallama Abii Bakriidhaan ati boonaa fi in uffanne tanaafi sirraa buuti hin jenneeni. Aayaa Abii Bakriif radiyallaahu anhu wa ardaa ka ragaa baheef eenyu? Irra caalaa ilma namaatii sallallahu aleyhi wa alihi wa sallam. Ati eenyuun ragaa sii bahe? Ayyuhal miskiin, eenyuun ragaa sii bahe ati? Eenyuun ragaa naa bahe an? Gad buusaa ka ta'e, kofoo isaa ka gad buuse. Wal mannaan, isa waa namaa kanne ka himatu. An akkana siif hin goone, ati akkamii akkana na goota? Balleessite yaa ayyuhal ladhiina aamanuu laa tubxiluu sadaqaatikum bil manni wal adhaa, ifirraa hin balleessinaa. Kanaas hin laaluun. Eenyu boo ati ka namarra dhaadattu, nama tokko kanniteefi duroomsiteen cal je'i obboleessa kiyya, mindaa si akka hin dhabne. Kaanoo wal munaffiqu sil'atahu, isa qaalayfataa tahee meeshaa isaa bil halifil kaadhib, kakuu kijibaatiin. Meeshaan isii, obboleeyyan kiyya, qarshi 700 baasti, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, qarshi 1000, ani 1200n dideewu ja'a. Sab'aamiyaa bar. Jara sadeen kanaa jeelal. Irraa Rabbiin nu haa baraaruu.